ቤተሰቦች የባሰ የባሰ ያደረ ይመጣል። እውነቴ ነው የምላችሁ የባሰ ነው በቃ እንዳደሩ የባሰ ይመጣሉ። እውነት አሁንስ ብሩኬ በጣም ወላሂ አስከፋኝ። ወላሂ ላዚም ብሩኬ በጣም ልቡ ተሰብሯል። እውነቴ ነው። ትናንትና እንዳያችሁ ነው ስልኬን ውሰድ ያለች ደግሞ ዛሬ ልብሱን ወርቁ ምናምን አንጠለጥላ አመጣች በኪስ ውሰዲ አለች። አልፈልግም አላት፣ ወረወረች። ውሰዲ አለች። እሺ ብለው ወሰደ። አቃጠላለሁ አለ። አቃጠሌ አሁን አቃጠሌ አለች። በቃ አሁን ወስጃለሁ ሂጂ አላት። አልሄድም አለች። ወላሂ እሷ ልትመታ ብሩኬ የሆነ ነገር ወይ የሚመታ ትፈልጋለች። እውነቴ ነው የምላችሁ። እንዴት ጠጋ ጠጋ ስትል እሱ ወላሂ ሂጂ ሂጂ እኔን በቃ ዛሬ ወላሂ በጣም ተናድዷል ብሩኬ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ምን ሆነች እኔ እንጂ ወላሂ ለአዝም በቃ አልሰማም አለች፣ አልሰማም አለች እና ትላለች። ሲመጣ እሱ ራሱ ሲመጣ ትናንትና ና ብላ ጠርታች እንደምጠርታች ደግሞ እንዳያችሁ ነው በጭቅጭቅ በቃ ሄደ። ዛሬም ፍጹሜ በኩል ነው የጠራችሁ። ፍጹሜ ነው ፍጹሜ መሀላችሁ ቆመው በቃ ምንም ወላሂ ምንም ዝም ብሎ ነው የሚያዳመጥ እንጂ ምንም እንጃ ወላሂ ደነግጦ እሱ ራሱ እንዳያችሁ ነው ወላሂ ላዚም አንተ ፈጥፋጣ አንተ ምንድን ነው አንተ ሬሬሬሬሬ ያለ ስድቡ ኡዱዱዱዱዱዱ ብሩኬ እውነት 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 ያንተ ትግስት ያንተ እኔ እንጃ እውነቴ ነው የሚላችሁ ትግስቱ ሌላ ወንድ በሆን ወላሂ እውነቴ ነው የሚላችሁ በጥፊ ነው ወላሂ በቃ ዳግማ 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 እንደዚህ ስትሰድብ ዳግማ ስትመጣ ጭቅጭቅ ዳግማ ስትጠራ ጭቅጭቅ ሌላ ወንድ በሆን ወላሂ በጥፊ ነው የሚላት። እውነቴ ነው። ትግስቴን በርታ፣ እንደዚህ ይሻላል። እውነቴ ነው ብሩኬ፣ ትግስት ይሻላል። ለምንድን ነው ነገ ያልፋላ። ወላሂ ይሄን ማሰብ አለበት። አንተ ትግስቱ ጥሩ ነው። ትግስት አለ ሰው አይወድቅም መቼም። እውነቴ ነው የሚለክ በጣም አስከፊ ነገር ነው። በጣም ወላሂ የምሬ ነው። እንጃ ወላሂ ሚነካ ሀይሚ ምን ሆነች ሀይሚ? በአላ እኔ እንጃ ወላሂ ምን እንደሊ ወላሂ ላዚም የባሴ ነው እንጂ ምንም የቀነሰ ነገር የለም። እንዳደረች የባሴ ብላ ነው የምትመጣ። በቃ የባሴ ሆና ነው የምትመጣ። ንግግሩ ሁሉ ሚታኝ እያለች ነው ዛሬ። እውነቴ ነው የሚለ ሂጂ ሂጂ እኔ አስቀይመሻለሁ ሂጂ ሲላት ሚታኝ ሚታኝ ብላ በቃ ወደ እሱ ጠጋ ጠጋ ትላለች። እውነቴ ነው የሚላችሁ እኔ እንጃ ወላሂ አራራራራራራራ ተው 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 ሀይሜ ወላሂ ተው ሀይሜ ሰከን ሰከን በይ። እውነቴ ነው የምልሽ ሰከን በይ ሀይሜ። እንደዚህ እኔ እንጃ ወላሂ በጣም እኔ እንጃ ወላሂ ምንም ቢሆን ምንም፣ አረ እንደዚህ መናቃት ወላሂ መጥፎ ነው። ወላሂ ለአዚም ድሮ እሱ ወዶ ነው ገዝተሽ ፍቅር አለ በዛን ጊዜ። ዛሬ ደግሞ ሲጣላችሁ ቁሳቁስ ለአንተ ቁሳቁስ ሊመልስ እኔን እንዳያስታውሽ እኔ አንተን እንዳያስታወስ ምናምን። ኧረ እውነቴ ነው የምላችሁ። እንጣረቅ እምቢ ትላለች እሷ በፊት ለምኖ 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 ደከመ። በቃ ተዋ እሱ በራሱ ማለት ነው። ሰው ስለምናት አልፈልግም ትላለች። እኔ እንጃ ለምንድን ነው ደግማ ደግማ የምታገኝ ታዲያ? አልፈልግም አልሽ አይደለም? ለምንድን ነው ለጭቅጭቅ ለክፉ ነገር ቡሩኬ ወይ እንዳይመታ ወይ ክፉ ነገር አፉ ሲወጣ ትፈልጋለች እሷ። ቡሩኬ ወይ የሆነ ነገር እንዳይሚላት ወይ እንደዚህ ነው የምትፈልጋ። እንጃ ወላሂ ሚትኝ ምታን ምታን ብላለች እኮ ትላለች እኮ ሚታ እስኪ ትላለች። ልብሱን ወሰድኩኝ ሂጂ ስላት አልሄድም አለች። ደግሞ ያንቺ ልብስ ልብሳት አልለብስም መቼም አይለብስም የአንቺ ልብስ ቀጠላል እንጂ ምን ያደርጋል? እውነቴ ነው የምልሽ። ሴት ወንድ ነው እንዴ? ሴት ነው እንዲ ነው እኮ ወንድ ነው እሱ። የአንቺ ልብስ ምን ያደርጋል? የአንቺ ወርቅ ይሸጣሉ ወይም ያስቀምጣል። ምንም ችግር የለም። ልብስሽ ምን ያደርግሻል? አይፎንስ አይፎኑ እንትኑ የት አረሽስ ደግሞ ስልኩን ስልኩ አብረው ስልኩ ጋር ብትሰጪ ጥሩ ነው። ልብስ ብቻ ሳይሆን ሁሉም ጥቅላላን ብትመልሽ በቃ እንደመለሽ እሱ ይሻላል፣ እሱ ይሻላል። እውነቴ ነው የሚላችሁ። ምን ወላሂ ዛሬ ብሩኬ በቃ በኋላ መጨረሻ ላይ ቁጭ ብሎ የለቀሴ ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ። በቃ በነገሮቹ እኔ በቃ መጥፎ ነገር አልፈልግም መናገር ብሎ የእሷ ራቅ አለ። ሲራቅ ደግሞ ዳውላ ና ትላለች። ሲመጣ ደግሞ ሌላ ነገር የባሴ ነገር ምንም የሚቀየር ነገር የለም። አንድ አይነት ሁልጊዜ ሁልጊዜ ሁልጊዜ። አረ አስደብራል። እውነቴ ነው አስደብራል። Akkuma argitani kana gaa Haayimeen har'as kaleessa silkii fuudhii jettee balaa buustee jirti. Silkiin fuudhu jedhee har'a immoo moofaa hunaantee fiddee narraa fuudhii uffata kee jechaa jirti. Burkee wallaahi al'aazim obsa inni qabu otoon galaffatoonfatiin asirraa hin darbu. Wallaahi Burkeen obsa inni qabu obsa guddaadha. Otoo dhiira garii gariiti ta'e gizee akkas waamtee gizee hunda caqaccattu kana kaballaatti cufee biraa deema. Wallaahi kaleessas akkuma argitan waamtee silkii fudhadhu jette. Gurguradhu siin si fayyada, sixootaan sii kenne, sixootaan fudhatan jedhee biraa deeme. Har'as waamtee moofaa walitti qabdee warqii mormarraa jette fudhadhu, akkasii yaadadhu barbaadu jette. Gatii yoo barbaaddee jedhee irraa fuudhee lafatti darbate. Darbattee barbaadde fudhu jette. Eshi gadee fudhate, fudhadheera deemi narraatii hin deemuu jette. Na dhayi jetti. Wallaahi akka inni dhayee waa isa akka harka isaatii waa bahee jechuudha. Waa barbaaddi beektanii sababa barbaadaa jirtu. Dhugaa Rabbii Haayimeen Haayimee durii miti han barbaadan jedha. Dhugaa Rabbii isinitti hima, wallaahi jechi dubbii barbaaduun xuru miti. Naa araarami hin bii, namni kadhate hin bii. Maal barbaadda Haayimiyyee? Bakka hin ta'u jetti miti, iddeen ta'u jettee maal barbaaddi? Hin barbaadu jette, hin araaramu jette, maal barbaaddi mimi kanarra? Dhugaa Rabbiiti. Ani wallaahi ani ko obsa Burkeef kenneeru. Subhaanallah, wallaahi dhugaa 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 dhugaatti guddifatteetti haati, wallaahi immusheen dhugaatti. Dhugaa Rabbii ወንድ ማለት እንደዚህ ነው። በቃ dhiira jechuun kanadha. Dhugaa Rabbii isinitti hima. Obsa guddaa bakka guddaa qaba obsaaf. Hin obse, hin obse. Na rukuti jettee itti sixxii bara. Itti sissixxii achi ofirraatii qaba. Itti Anoi yaa Rabbii koo, wallaahi ani jechi daangaa darbuun xuru miti. Haymeen likkii darbitee jirti amma, likkii darbitee jirti dhugaa. Akkuma argitan kana likkii darbite dhugaa Rabbii. Aaruu waanuma jiru. Aaruu waanuma jiru, nama aaran illee dhiifatama namni nama gaafate namatti kufee dhiifatama sana fudhachuunis waanuma jiru. Maaltu kana hunda na lubbuu namaa bahee waan daangaa kana hundaa ceesisee waa qusaaqusii kee akka si yaadadhu hin barbaadu. Qusaaqusii kaameraa irratti walii laatu, viidiyoo irratti. Duubaa yoo barbaadde mana isaa dirasii beetti. Fuuteen darbattu gibbii isaa keessatti. Dhugaa Rabbii nama gaddisiisa. Maal walitti kofasiisuun nama? Dhugaa Rabbii. Maaliif namni namatti kolfa? Mallaggaca namaa maaf ta'u gizee hundaa? Dhugaa Rabbii. Maal jechuudha? Wallaahi nama gaddisiisa, baay'ee tokko nama jibbisiisa dhugaa akkuma argitan kana wallaahi. Wallaahi har'allee akka isheen han isheen dubbattu kan afaan ishee keessaa bahu wallaahi baay'ee tokko nama jibbisiisa. Lakki ibboo namni qalbii namatti cabuun xuruu.